Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Kabajamtoota jaalatamtoota warri chaanaalii Umarayyaan jalatti argamtan, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Ajama, alhamdulillah, nagaa jirra. Qorra, laa ilaaha illallah. Daffaa kun akkatti qabsiifannee teenya inshaallah. Wallaahi sirriitti qorra, qorri hadanyaa ta'ee jira. Rabbiin qorra kanallee qorra khayrii Rabbiin waa taasisu. Uffadhaa inshaallah, of eegaa amma dandeessan. Rabbi isin haa eegu. Akka qofaa wayii fakkeesse immoo biyya keessa kullii facaasee jira. Rabbiin waa tisku hunda keenya. Hamtuu sharranyaa miqqanyaa Rabbi isinirraa qabu. Mee akkam jirtu hundi keessanuu? Isin yaade immoo jirtu miti jabaattu. Baga jiraattan, anaa jiraatu. Bakkuma jirtan nagaaf rahmanni Rabbi isin waliin haa jiraatu. Umrii dheertuu, riskii bal'oo Rabbi isin haa kennu. Ka du'e Rabbi rahmata godhu, ka jiru immoo Rabbiin nuuf haa dhaabatu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.